Nagaa malee nagaa guutuudha. Galatoomaa kaa. Baay'ee baay'ee isin galateeffadha. Homaa rakkoon hin jiru, rakkoon hin jiru. Eeshi kaa. Mucaan keessan hedduu amala qabeessa. Akkasuma sagaleen isaa hedduu bareedaa, nama cimaadha. Akkasuma namni hedduun illee jaalatanii, namni hedduun illee jajjabeessaa jiranii. Akkasii harmee teenya, baga nagaan dhufte jechuun barbaada irra deebi'ee. Eeshi, isinis baga nagaan nu dhuftanii, baga nagaan nu jiraattanii, jabaadhaa kaa, ishee ulfaadhaa, isinis rabbiin isin haa guddisu. Aamiin. Yaada isaaniif gootan kana rabbiin, ka isaaniif laattan kana rabbiin bakka itti isinii deebisee isinii haa guutu. Aamiin. Ulfaadhaa, waliigalteen teessanii waliigaltee kan isaa isiniif haa taatu. Aamiin. Nama isin jaalatu wajjinii Aamiin. guddadhaa horaa, baay'ee baay'ee isin galateeffadha. Aamiin. Aamiin. Ummaatii abshirumaa, rakkoon hin jiru. Galatoomaa. Sirriidha, nama dhibuu miti, mucaalleen dhalatuma isaa irraa takkatti illee daballee hin qabu. Baay'ee oduma fiigu uummata akka garuu uuma sirritti eebbifamee eebbifneeti malee abbaa fi haadhaan illee ollaatti illee waa hundumarrattu baay'ee nama uummata akka illee rakkoo qaba jedhanii malee inni jedhanii miti. Bakka jajjabeessaati ammallee isinitti kenne, bakka namni baay'ee uummanni Oromoo amma yoo hubadhee jedhuun caqasaa baay'ee hin hubataara. Nu yookiin maatii itti aanu dhiisee nu caalaa kan itti aanu isin ta'ee jira amma galaaletti waan ta'eef baay'ee baay'ee itti gammada. Ulfaadhaa isinii jedha. Homaa rakkoon hin jiru. Dafee namaa walii gala, ammallee amala gaarii namaa walii galuu qaba. Hedduu dhugaa guyyuma tokkotti hedduu wal baranne. Ashuu nama nagayaatti, dhugaa dubbachuudhaaf amala gaariis qaba. Jaalannee jirraanii ijoollee namni hedduun jajjabeessu jira. Akkasuma galatoomaa. Ishee isinis galatoomaa. Ulfaadhaa, guddadhaa. Ayyee harmii tiyya, thank you. Ishi. Okay. ሱተ ሱተ እንግሊፋ ሰላም ሰላም ሰላም፣ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ ወይ? እንኳን በሰላም መጣችሁ ለማለት እወዳለሁ። ብሔር ብሔረሰቦች እንኳን በሰላም መጣችሁ። ተቀመጡ፣ ቁጭ በሉ፣ tap tap ም አድርጉ። ደስ ካላችሁ ደግሞ መሄድ ትችላላችሁ። አለቀ ነገሩ። Sirraa miti. Birraa barii kottuu wajjin taphannaa, baala bakkanniisaa wajjin boraafannaa, wahii wahii no wayii wayii, osoo wal jaalannuu maaliif wal dhabnaa, jaalalti aannanii wajjin boraafannaa, wayii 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 wayii, akkasi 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 ee akkasi. እናንተ sagalee tiyya harkitanii qoyirran deemame. Sirraa miti. Birraa barii kottuu wajjin taphannaa, baala bakkanni. Qofa'uun irra jiraata. Tap tap godhamii maal na laaltan? Tap tap, copy link godhaa. Birraa barii kottuu wajjin taphannaa, baala bakkanniisaa wajjin boraafannaa. Wayitu na qabe as biratti, qoy. في مشكلة شوية. Guys, sagalee kiyya bareedaa ture. Garuu alaan dhufe isin galee. Nurratti qofaatii naan hin jeen, qoy irran deebi'a. Qoy suuta jee, birraa barii kottu. Birraa barii kottu wajjin taphannaa, baala bakkanniisaa wajjin boraafannaa, wayii wayii, osoo wal jaalannuu maaliif wal dhabnaa, jaalalti aannanii wajjin boraafannaa. Yoo sii ta'e hin dhaggeeffata, yoo sii ta'e hin koostar jeetiin boollisaa. Birraa barii kottu wajjin taphannaa, baala bakkanniisaa wajjin boraafannaa, wayii wayii, osoo wal jaalannuu maaliif wal dhabnaa, jaalalti aannanii wajjin boraafannaa, wayii wayii, bakka dhumatte. Indee sammuu keessan irratti wallee baasee jechuun qufa, yoo hin barbaadeessin dhaggeeffattan የት አባቱ ማኪሻ ወዬ ግንባራም፣ እኔ የት በየትኛው ግንባሬ ነው ግንባራም ያልሽኝ? በየትኛው አይንሽ ነው ያየሽን? በፈጠረሽ እንዴት እኔን ግንባራም ትይኛለሽ? ግንባራም አላለችኝም። ግንባራም ወይኔ ዘንድሮ ማኪ የብ hina maali naan dubbifamni barreeffamni kan kee gisee waa barreessitan ixxirri mixxinni godhaa barreessaa. Kana jechuun gaggabaabsi bareechisi barreessi. Asii kaatee ilaa achiin barreessin. Asii achi. Achi asii Jawaar Maammaduu yoo barreessu gaggabaabsee barreessu yoo galee fuutee asii achi የህይወት ታሪኪ ሀይ gabaabsi qucquc godhi yoo nama jaalattuufis akka barreessite khalaas waa malee si gatee hin deemne jechuu osoo barreeffama achii achitti itti barreessitu jechuu. Jee gisee dubbise si dhiisee deeme. Bakka maxxan maxxan akka daddafee wal jalaa deddeebisu teekstii akka fakkaatutti gisee haa jette haa yes you akkasitti deebisan malee fuutee asii achitti akkas ta'ee achi biyya achi deemee nyaata nyaadhee dhugee ka'ee rafee deemee akkas ta'ee rifeensa filadhee dhahadhee ምናምን maali? የኔ እናት የት ይሄድብሻል? Eessa deema? Boru barreessu booda barreessuu hin dandeessa. Waan guyyaa 20 guyyaa takka barreessu maal barbaachisa? As jala teessee inshaallah achuma deem bikka baratteetti aan blocks godha indee. Nuti waa'ee biyyaa akkasitti dubbisna malee waa'ee nama tokkoo akkasitti dubbisuu hin dandeenyu. Waa'ee biyyaa. Maakii baay'een isin jaaladha. Nu jaalatta jettanii maal hin gaafattan? Sababa keessaniitiin akkatti qalladhee bar sababa keessanii jechuudha. Inoo sababa keessanii. Sababa keessanii huccuun irra babal'ataa jirti. Huccuu gaafa duraan uffadhu qab godhee qabu amma keessa hin jiru. Kun hundinuu sababa keessaniiti. Sababa keessaniiti yaa. Oduu sitti buusee duraanuu bar nu mana haasawaa bar. Baay'isawween beektani haasawuu በጣም itti bareedaadha. Fataa yoo haasoitan bakka jireenya keessan zinaa ittanii jiraattan. Okay? Gaafa loggomachuu barbaannes hin loggomanna. Gaafa dubbachuu barbaannes hin dubbanna jechuudha. Gaafa dubbannus akkatti dubbannu beena. Gaafa callisnus akkatti callisnu beena. You know? Akkasi. Akkasi. Ashuu waan san fudhattee mi si erganii namni barreessa jalatti mi? Maakishaa iddoo ga'etti thank you siin jedhaa deema isa dhugaadha. Rakkoon hin jiru fudhattee? Ee. Namni biraa siin galchine? Namni biraa hin galchineeyyuu isa dhugumaa kan keetumaa'uu maazarii hojjaadha deemnee immoo iqaallee fuune. Fudhattee? Niin dubbistaa? Maazarii deemu? Ee. Rakkoon hin jiru natti gammachuun qaba. Nagaa jirtu. Akkam jirtu harmee teenya nagaa. Nagaa isin nagumaa. Nagaa fayyaadha. Fayyaadha. Baga nagaa jiraattan kaa. Isinis baga nagaa taatan akkamii nagaami? Nagaa malee nagaa guutuudha. Galatoomaa kaa. Baay'ee baay'ee isin galateeffadha. Homaa rakkoon hin jiru rakkoon hin jiru. Mucaan keessan hedduu amala qabeessa. Akkasuma sagaleen isaa hedduu bareedaa nama cimaadha. Akkasuma namni hedduun illee jaalatanii namni hedduun illee jajjabeessaa jiranii. Akkasii harmee teenya baga nagaan dhufte jechuun barbaada irra deebi'ee. Isinis baga nagaan nu dhuftanii baga nagaan nu jiraattanii jabaadhaa kaa ishee ulfaadhaa isinis rabbiin isin haa guddisu. Amiin. Yaada isaaniif gootan kana rabbiin ka isaaniif laattan kana rabbiin bakka Itti isinii deebisee isinii haa guutu. Amiin. Ulfaadhaa. Waliigalteen keessanii waliigaltee kanniisaa isiniif haa taatu. Amiin. Nama isin jaalatu wajjinii Amiin. guddadhaa horaa baay'ee baay'ee isin galateeffadha. Amiin. Amiin. Ummati abshirumaa rakkoon hin jiru. Galatoomaa. Sirriidha nama dhibuu miti mucaalleen dhalatuma isaa irraa takkatti illee daballee hin qabu. Baay'ee oduma fiigu. Uummata akka garuu uuma sirriitti eebbifamee eebbifneeti malee abbaa fi haadhaan illee ollaatti illee waan hundumaa irrattu baay'ee nama uummata akka illee rakkoo qaba jedhanii malee inni jedhanii miti. Bakka jajjabeessaati ammallee isinitti kenne bakka aadaa namni baay'ee uummanni Oromoo amma yoo hubadhee jedhuun caqasaa baay'ee hin hubataara. Nu yookiin maatii itti aanu dhiisee nu caalaa kan itti aanu isin ta'ee jira amma galaaletti waan ta'eef baay'ee baay'ee itti gammada. Ulfaadhaa isiniin jedha. Uumaa rakkoon hin jiru. Dafee namaa walii gala ammallee amala gaarii namaa walii galuu qaba. Hedduu dhugaa guyyuma tokkotti hedduu wal baranne. Ashuu nama nagayaatti dhugaa dubbachuudhaaf amala gaariis qaba. Jaalannee jirraanii ijoollee namni hedduun jajjabeessu jira. Akkasuma galatoomaa. Ishee isinis galatoomaa. Ulfaadhaa guddadhaa. Ayyee harmii tiyya thank you. Ishi. Ishee ishee. Ayyee haadha koo. Dhagee maashaallah maazariin tee baay'ee bareeddi maashaallah. Galatoomi baay'ee. Fakkaattan dammoo wal fakkaattan. Natu sii fakkaata. Eesii fakkaatte. Dhiiga tokko gaa. Yaa dhugaadha. Dhugaadha. Sirriidha. Abbaallee ni fakkaata garuu. Abbaa keetilee ni fakkaatta eenyurra fakkaatta garuu haadha keetii? Haadha koorra fakkaata garuu abbaallee ni fakkaata. Si bareedu si haa dheeressu waliin gammadaa jiraadha. Ayyee wallaahi maakii koo galatoomi wallaahi. Sirraan kunoo guddina kana arganne wallaahi maakii koo maakii wallaahi iddoo jiru hundatti abboo ani nagaa si hawwa wallaahi. Maal rakkoon hin jiru okay. Guddina nama tokko namni tokko yoo guddatu nu gammachiisa wallaahi ani ilma Oromooti dhiiga kiyyaa obboleessa kooti ati humaa rakkoon hin jiru. Tole. Naafi wallaahi maakii koo maakii wallaahi. Ani boo jecha siin jedhu tokko illee hin qabu wallaahi maakii. Uummata kan keellee warra si jala jiran hunda isaaniiyyuu wallaahi galatoomaa jechuun hin barbaada. Hirumaa rakkoon hin jiru. Jajjabeessa ammallee follow godhaanii jajjabeessaanii guys waa inni post warri post godhaa fi maal jedhanii akkumatti itti fufi ati akkanumatti itti fufi namni hedduun illee follow si tolchaa jira. Akkanumatti itti Ayyee wallaahi maakii koo. fufi. Jabaadhu tolee. Ayyee maakii koo wallaahi galatoomi siin jedha. Viidiyoo tokko gadhiiseen tureedha repost naa godha isiniin jedha. Akka jetti muuziqaan. Gibeen gama biyya bahaa jifaarii jedhan warra kee gaafannaani. Fuula koo dhiqee dhangalaa'e anaarra jigaa imimmaani. Maashokoo malli maali? Nangallee kaayitaadhi kan kee malli maali? Maashokoo malli maali? Nangallee kaayitaani kan kee malli maali? Jiddaaf Dubaay maleen taa'u jettee buna koolleen jennee deemtee gattee ergan deemaa jettee beenuu silaa anaaf jimmaa immoo Dubaay caalaa. Ergan deemaa jettee beenuu silaa anaaf jimmaa immoo Dubaay caalaa. Gibeen gama biyya. Atis ni jijjiiramtee fidde. Oromoo ta'uu baadhee qaatan guddadhaa.